Saba keeti osoo meeshaa saba Haadha jechuun bar jannata jiru hanaaneeti yaa harmeetootiiru. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattoota kabajamtoota jira jirtu isin jecha baga jiraattanii akkuma kalee agartanitti mucaa kiyyannatti heddetee mucaa fuudhee kutee maaliif jennaan Nabilillee mana hin jiru, bakka dalagaa jira. Bakka dalagaatii mucaa fuudhames quba hin qabu innini osoo tana beeku garuu yaani dalaga kutee maaliif jennaan yaani mucaan hoggunii fi mucaa fuudhee kutuu anillee jala gabbee telefoonallee irra dawwalee mucaan telefoonuma harkaa qabuu cufate raqama isaa namarraa barbaadee fudhadhee hogguun namarraa fudhatu telefoonni isaa duraan dalagaa amma cufaa jira. Kanamaatiin illee irra dawwalee saniif daawwattoota kabajamtoota kiyyaa ammaa waan inni isin hin jiru hin qabu. Nabiil ammoo dhufu jiraarraan tana irra dawwaleetiin dafii kottu jeeni mucaadhaa ittiin himne garuu akka mucaan kun fuudhamus isa ka godhe Nabiil arraan tana yaani eegalee gadda ture eega dalaga kute arraan tana dhufu jira irra dawwaleetiin kottu jeeni dafii haajaa fardiitiin kottu jeeni ammaan tana akka mucaan badee kana itti himeetiin sababaa keetiin mucaan badee jee isa gaafadhaa takkaam lubbuu mucaa kiyyaa baasu takkaa lubbuu isaa boo saniif daawwattoota kabajamtoota kiyya ammaan tana inni dhufu jira ol seenu jira saniif hanga sagantaa kiyyaa nafaan turaa isin hin jaa nageetti. Okay, daawwattoota kabajamtoota kiyya kunoo kaameeraa asiin kaa'ee harkullee adiidha rakkoo hin qabu. Saniifuu ammaan tana inni ol seenu jira irraa hin bana wilaadha nageettiin isin jaan faana tura. Ol seeni kottu mucaa jinni situ haasawa. Mucaa dubbiftaa? Wallah kottu ol seeni. Kottu hin jiru mucaa jinni situ haasawa mucaan hin jiru. Mucaa dubbifte isaa? Maal haala gurgurtu isaa? Mucaa sababa keetiin narraa badee bar mucaa sababa keetiin narraa badee bar. Mucaa kiyya sababa keetiin fuudhamee bar. Maarree mucaa meeshaa narraa gurgure maallaqa naa kanna meeshaa fuudhee takkaa mucaa fuudhee narraa kennani. Mucaa kiyya naaf fidi deemi sababa keetiin mucaa kiyya fuudhamee deemi deemi naaf fidi. Naaf fidi deemi mucaa kiyya deemi naaf fidi deemi. لا سبعتين وجه شوف تكبرت سبعتين تقفل تقفل لا تنجم نقوسين يا أخي قوس قوس أنا قوس جرا مسي قوس جرا. قوس أبي جنس سيزان لا دم دم mucaa kiyya naaf fidi deemi. Mucaa kiyya mucaa siraafan sababa keetiin si meeshaa gurguree jara kana si naaf fide tamam. Mucaan akka musaddasaa sitti addeetti natti addee mucaa kiyya fuudhee kutee. Amaa ni barbaadaa ni waan barbaadu. Masha Allah ni barbaadaa ni keessa. Haadha jechuun bar jannata jiru hanaaneeti yaa هتقول لي تجي تقول ما لا يبغى نجيب انت نجيب كنت ولا لا Anjamatti jira شوف نقد سن Anjamatti jira. شوف تكبر نقد سن تسوي Akkam akkam taate? Gadi طيب. Akkam si gadi jira? كيف Eenyuun nama kanaas fide? Eenyu meeshaa gurguraaf jee fide nama kana? Akka musaddasaa sitti eddeetti natti eddeetti mucaa fuudhaa kutee musaddasaan. Hayya mucaa kiyya maal ta'e? Akka inni keessa jiru si beeka waan ta'eef si beeka. Mucaa telefoona irratti dawwalee telefoonni isaa cufa jira. Yallaa deemnaa fide mucaa kiyya. Mucaa kiyya mucaa sirraa fadhaan deefi. مين والله مين والله Meeshaan gurguraaf jinni jee maallaqa namarraa nyaattee siin namaas mana kana bite. Tamam? Daqiiqaa ammaa keessa mucaa kiyya mucaa sirraa fadhaan. Nama beekne si maallaqa irraa nyaatee dhiini meesha jee هاي osoo nama quba hin qabne. اسمع اسمع Amma mucaan kiyya mucaan sirraa fadhaan si jechu jira. Eenyurra tokko mucaa telefoon isaa cufa jira telefoona biraa beekta. Mana isaa beekta moo maal isaa beekta? Mucaan kiyya mucaan sirraa fadha mucaan akka didee mamma. Dubbii reeftu si wajjin dhaqqabu tamam. Guyya duraa jijjiime taraa duraa jijjiime meeshaa kiyya hin gurguru maallaqa تمام تمام rakkoo taasisu hundi siin narraa hin geenye. محمد ربنا شوف تسجل لا لولا لا لولا نايم مش عارف Kalee koo. خليه يدخلنا كيف كوجي ما بالبلد Edisa bilbileetiin amma dhuftee bara. انت ما نتري. Maaliif hin sitti himu? Mucaa fuudhamee jechuun taa'amii yoo maal Sitti hima gaafa sitti hime maali? Keessa sitti sinatti himte. Hime gaafa maali? Hegee isaa miila dheereffatamu. Mucaa mucaa biyyaa fute. Siin na fidee barbaa? Siin na fidee. Moo meeshaa tanaa si bardiidha. Kanaan itti himte isaa? Akkasi tamaam siin nama kana fidee mucaa irraa fuusisee fidee mucaa kiyya naaf fidee siin jechuun jiraata. Daqiiqaa ammaa keessa mucaa kiyya naaf fidee. Meeshaa tanaa si bardi jechuudha. Maali narra deebisuu deemtaa moo? Narra deebisuu deemtaa? Laa laa. Edda bilbiltee maal irratti himin? Maal asitti himu? Moo meeshaa sirraa fuudhama? Meeshaan narraa fuudhame akkas. Sa mucaa gurbaa keessa barbaade. Apa barbaade? Higaa. Narraa achi deemee mucaa kiyya naaf fidee siin jechuun jiraatu deemta irraa kalaas. Deem mucaa kiyya naaf fidi. Ilmaan natti taaltaasa. Natti taaltaa kun naga deemta. Siin nama mana kana fidee bar. Sababaa kan inni hatticha maallaqa siin namarraa nyaatee bar. Maallaqa nurraa nyaatee jechuun bileetu siin jechuun jireenya deemna irraa fidi kan maal siin jedhu. Buusa keessa baasee keessa. Wayi lubbuu nama achi deemna. Narraa achi deem. Aboo dhufu qabala kitti si. Si barra. Saba kee kun mucaa mucaa gurbaa. Sababa kan nyaata kan kaayii kiyyaa. Kanaaf si. Sababa kaayii kiyyaa. Kanaaf nama telefoona. Amma irraa osoo waliin qabi afaan kana si qabi. Deem mucaa kiyya naaf fidi. Naaf fidi deem mucaa kiyya. Lubbuu dees keessa abbaa mana deem mucaa kiyya naaf fidi. Afaan waliin qabi. Naaf fidi mucaa kiyya deem ayyee. Daqiiqaa ammaa keessa mucaa kiyya naaf fidi. Mucaa kiyya bichaa keessa faa Sababa keetiin aan jaasa hattichi maallaqa namarraa nyaatee maallaqa namaa jechuun bitattee jaan akkasii. Maallaqa atirraa nyaattes quban qabu wanti tamaa. Ka atirraa nyaatte san quban qabu wanti Maallaqa kiyya narraa nyaattee maarree kan mucaan jiru san dhufee musaddesa ala dhalaa qabatee mucaan irraa fuudhu san sababaa keeti. Tamaam. Sababaa kiyya tokko hin jiru wanti Usii fakkii biyya lafaa. Maal anti fakkatu? Biyya dara. Maal anti fakkatu? Deem mucaan laafatti haa. Dara usii. Saayiba keetii ol beeytanii. Deem mucaan irraa fidi haa. Turaan saayiba turre jedhee mucaan irraa. Us. Maal anti fakkatu sun? Ni maal anti fakkatu? Ni fakkirtaa maashaallah. Nama fakkiru saa. Halo, salaam alaikum. Aboo meeqaa jee? Gurbaa tokko mucaa dhufee si mayaayii mana biyya mucaa fuudhee dhufee telefoona isaa shari'aan isaan daleetu. Saniifuu shari'aan isaan daleetu. Khalaas mee yoonii fi isaan kunuun dandeessu ijoollee isa nama isa beeku naaf laali dhiifama wajjisumaan darba. Meeshaa fi hojii meeshaa dhufee fudhatu mucaa kiyya naa deebisu maatti. Geesse? Ayyee tamam tafi. Meeshaa fudhata saa? Meeshaa fudhataami? Maallaqa namaa deebisiif. Mucaa kiyya naaf fidi deemi. Dhageessee? Dhageessee afaan Oromoo ni faarta? Bakka tana geenyaan Mucaa kiyya bichaan siraa fadhan. as geenyaan Mucaa kiyya siraa fadhan si biyyaa deema malee. Haay, bindeetti maal itti dhiiroo? Namoota ishee geenyaan anaaf isaanii bakka Hangeen malee. koo fuudha itti neenye duraan osoo tana baay'ee mana keessa turiste kunne siin nutti ergamu isaa Narraa warra wal qabe. siin nutti ergisa. Narraa us. Akka mucaan fuudhamu si godheemi. Us. Akkasuma. Us. Sababaan malee fuudhamu iyyuu mucaan dhufee sababaan malee ana dhala musaddasa qabatee fuudhee deemu mucaa. Us. Ka'uus jechi jala jiraata. Wanti nuti os hin jiru mucaa bichaa nama jirsu jechi jiraata tamaam. Hidhagi. Ati maallaqa naa kan nuu fididdu. Sababni maallaqa kan nuu fididduuf maali? Akka mucaan fuudhamu isaan akka waan biraan nurra raawwataniif himi. Akkas himi. Ammaatti beeksisa hojii Akka mucaa. waan biraan nurra raawwataniif akka musaddasa sirra qabatee osoo bahiitu mana keessa nu diftee maaf ta'u? Lolaa hoogan. Eenyu? Nama mana dhufu jiru ana mana yoo nan jiraanne Hatta viidiyoo irraa waraabeetiin jira. Hatta viidiyoo irraa waraabeetiin jira. Mucaan guyyaa guutuu of jala oolee ulee arabaa cafaqaa oole. Hatta abbaan manaa dhufee si lolaa oole. Gosa mana galee. Hatta abbaan manaa si dhufee lolaa oolee hin jiru. Akkasuma mucaan guyyaa guutuu ulee jala oolee ulee cafaqaa oole. Ilee hanga halkanii ulee cafaqaa oolee irraa balee. Maal fayyadaan jiru? Dhufee ol seenee musaddisina qabatee mucaa fuudhee fuudhee. Akkamiin godhadhaa hin jiru? Dhageessee? Nama shabakaa seenee. Osoo inni shabakaa seenee waan dabarbe jiru. Saayibanaatiin mucaan hin beeku? Saayiba kaayee miidhaa kasuma. Saayiba kayyoo jedhama. Filima ishee kan biyya waraabdee biyyaa jettee bulchiti. Ee bakka. Filmi isaa. Sagaa waraabbi silaa naa ajjeesee hoo. Silaa kana naa ajjeesee hoo. Akkatti mucaan fuudhama kana ibsa deeqaa silaa viidiyoo kana waraabuu baadde. Ibsa deeqaa akkatti mucaan fuudhama. Edamaa naa inni miti. Inni maali? Lees naa lees naa namni edam. Lees naa namni edam. Haa amma siimi maali ree? Amma na siime. Lees hoggaa sanis silaa deeqaa sanisitti barbaadee baasa lees jiran. Bakka fagoo samii dhufuu dandeessa. Ni dhufe. Hayi. Amma makiinaa na fidaa. Xayyaara baay'ee dhufu. Amma saayiba kan moo saayiba kan? Hin beektu. Nuti meeshaa walirra. Saayiba kiyyaa jira bara. Ani meeshaa walirra nu fide malee meeshaa isarraa bituu waliin nu fide malee. Meeshaa irraa bituu waliin nu fide malee. Eessaa fidee silaa isa? Amma isaan fide isa isitti beeka. Mucaan isa isitti beeka mucaan jaarti isaan beeka malee. Mee jaartiin isaa? Jaarti kanarraa bitte meeshaadha. Maashaallah dhala gurguratte. Hayyee mee jaartiin isaa ammoo? Mee jaartiin isaa? Isa dhufee musaddisaan addatee mucaa fudhate kana mee jaartiin isaa? Ta'e dhage. Mucaan itti fichisiisa meeshaa ni fide. Obboleessa maallaqa deebiftaaf meeshaan fudhatus wayiitu hin jirtu. Maallaqa deebiftaaf. Garuu duraa deem mucaa kiyya fidi. Deem mucaa kiyya fidi ammoo. Mucaan ni dhufa meeshaan ni baati. Daqiiqaa ammaa keessatti fada mucaa kiyya. Asirratti amma duraan isin si gaafachuu ture. Akka nama tokkotti siin mari'achuu ture. Amma siin mari'atu. Meeshaan ni baati mucaa kiyya deebi. Hin baatu meeshaan. Itti deebina meeshaa. Sababni irra fuudhame. Meeshaa mana kana keessa erti meeshaa itti deebina mucaa kiyya bichaa. Inni sababni irra fuudhame. Meeshaan ni bitamti qorortoodha. Kanaaf ilmoon hin bitamtu mucaa kiyya. Yaadni isaa yaa meeshaa naa kanna yaa mucaa fi meeshaa kam filattanii? Koo fudhadhu hin jeen meeshaa. Ati kam filatte? Koo meeshaa fudhadhu hin jeen. Ayyaa dhufee fudhatu. Akkuma itti isin jettanii dhufee fudhateeti. Dhufee fudhachuu haa fudhatu dhufee meeshaa. Akkasuma mucaa naa kannu. Ayyoo. Naaf mucaa. Ayyoo. Ammaan fedha mucaa kiyya amma. Waan inni godhu jiru hin beeku dhalaan bira hin jirtu mucaa kiyya akkam abbaa isaa godhu jiru. Khalaas. Si amma bilbileef jedhamu yoo argan taate na bilbile. Obsi dura tasgabba. Si galee? Tasgabba. Sababa kee wal mee ilaan gahee mitiin tasgabbaa ilaan gaammaa. Khalaas nurraa afaan walii qaba haa urjii gurra Hin qabu. Inni fidee nama kana mana kana. Us. Narraa usayyi. Us dura bilbileef ilaala laappu dura. Maal ati bilbiltee laatu? Mee maal bilbiltee laatu? Maal bilbiltee laatu? Saayiba kiyya jiru hojii ture dura jirtu. Akkasiif ka jaartii dhiisee maallaqa akka kiyyaan hin kana keessa kan nama harka isaatti. Jijjiirraa mudatti jaammata. Akkasii saa dubbiin kee takka nama toltu laal haali dalagaan keetis nama toltu tamaam wanti ati deddeemtuunis waan akkanaa ta'uu qaba mucaan musaddasa nama qabatee ilmoo fuudhee hutuun akkasii atummaan arguun dhabdu bira. Akka waan kana raawwattu hijeera akka waan kana raawwattu ni beekamtaa duraan akka waan kana raawwattu tamaam. Biyya raawwatu biyya raawwatu raawwatu. Darti minna jira darti fiigan siyaasa sakala tamam. Dhageesse amma qabee gigiisa sakala. Dhageessa uf kabaji tamam. Mucaa biyya ne fiddisiye sababa eeguu osoo meeshaa dhageesse haywaan usa farraa hojjetu qabe farraa hojjetu usa fayyadu. Kun kabajaan kunuunsa gubbaa dhaabbattee dubbiin gooti. Barbaada akka nama jaartii qabdu dhiisi dhaabbatee baran. Us taa'es kanadha. Meeshaa haadii meeshaa biyya torbaa meeshaa sagaratu jira. Sigalee qarshii dooraan 300 meeshaa wanni bitaa sisi maal dooraan 300 dikina bitaa. Qarshii 30 Itoophiyaa. Sadi dikina bitaa dikina bitaa. Afaan harka uummata namoota ejji tokko dubbatu. Mataan as facaasu. Mucaan dhufa ni hin fida. Mucaan hin fida. Mucaan dhufnaan meeshaa tun guutuu ni baata. Dhaggeeffadhu meeshaa tun deemti si kana. Si galee narraa deemti mashaakilaan tolu dalagataaf hin deemti. Dhaggeeffadhu. Maallaqa yoo jechi bitachuu baatte maal deebisuu diddarree? Maallaqni biyya dabre maallaqa biyya dabre jirraa sitti hin deebisu. Duuba bololaa dooraa 300 biyya dabarfatta. Dooraa 300 kan maallaqa kana fiddi biyya dabarfatta. Dooraa dhibba meeqaan dhibba meeshaa tana. Akka ta'etti sammuun kee gadi duuba na jira. Si galee if duraa jira waan ta'eef. Osoo as keessa taa'e guyyaa lamatti dhuma maalli sana. Iddoon bare si galee. Ati akka keetitti maallaqa tokko warqee argatte irra deemuu beekta tamam. Si galame irra deemuu beekta maallaqa. Ansii miti ganaaf jette ati. Ani ati miti ansii miti. Akka ati yaaddutti dhageesse ani mustaqbala mucaa biyyaatti yaada. Mucaan biyya haala akkamitti itti guddachaa deema. Si galee akkana karaa namni deema kana immoo jedhan deema. Si galee eeyyoo tanaa yaada jiru. Si galee wanni as keessaa hin dafee fordee deema jiruuf tanaaf. Si galanii ati immoo jecha gosa keessa gadhiiseera. Nama takka nama bara waa takka hin jaanne si galtee bara. Yeroo amma tanaa tamaam si galee. Maaliif yeroo namni biyyarraa baqatu an biyya deemuuf yaalii godhaa jiru. Yeroo ammaa kana namni asirraa biyyatti biyyarraa achirraa baqataa jira. Nama meeqaa baqatee jira asii galaa jira. Tamam an yeroo kanatti maaliif biyya deemuu yaale? Maaliif? Dhiiroon tolte biyya sirrii yoo galee haala akkamii namarra kun na qunnamu laata dhiira. Yeroo tun hunda yaadne si galee ka biyya keessa jiru haadhaa fi abbaan biyya achi keessa jira. Obboleeyyan biyya achi keessa jira. Achi keessa rakkataa jira. Si galee rakkoo isaan rakkataa jiran san as keessa taa'ee gargaaruu illee hin danda'u. Mataa biyyaa hin danda'u si jechuun si galee saniifuu as keessaa dhaggeeffadhu shilingii qabu walitti darbadhee fi biyya tiyya darbee firaachi jala gara. Si galee saniif meeshaa gurgura. Fuula kiyya karaa biyyaa deeffadhe. Inshaallah yeroo biyye ati immoo na dura dhaabbadhu ati gufuu jechuudha. Ati gufuu jiruutti yaadde jechuudha. Si galee saniifuu mucaan kiyya ni deebi'a meeshaan ni yaadde. Si galaani? Wanni jallattu jiru sitti gabaa. Simete. Ay sara haraan itti deemu. Shuf. Dubbii jecha tokko malee beekale. Bakka fedhan dhaqe. Sin galchu. Si galani? Tamam. Akkuma waan tana nan galchine jireenya kee keessa na galchutti hin jirreef. Dibayta akka kas taate. Shuf. Sa? La'anni hoggaa dubbatuuti. Hoggaa waa hojjetu. Dhaggeeffadhu. Hojiin ta'e toltu. Wanni dalagdu toltu. Wannummaan ta'e takka hojjetu. Taate dalagde akkatti toltu na garre. Maashaallah. Dhageessi? Maashaallah nama bareeddi taate. Numaa hin toltu ni dalagdu. Mootum toltu. Tabe dhiirota urjiin tolchite tabe dhiirota urjiin dalagdeen tolintu. Mootum toltu. Tabe urjiin dalagdeen hin toltu. Taate dalagde akkatti toltu na garre. Isin dhalaan isin dhalaan isin dhalaan waan takkisi godhan isin duubaa godhu. Halas akkasa barbaadala. Osoo itti dhufin meeshaa kana osoo deeggadda baase. Osoo itti dhufin osoo sitti himin akkuma maallaqa guyyaa fudhatu meeshaa kana baase. Guyyaa lama Agartaa? Wooma lama. Agartaa? Wooma lama guyyaa. Agartaa? Wooma lama anti. Warri lama maaliif maali? Wooma lama guyyaa sana. Maaliif maali? Ni beekta. Bosummiin ajjetta gurbaa summiin itti naqxee jettee lafaan dhaqxee isheen mucaan namaa tokkoffarra si. Mucaan namaa tokkoffarra sirraa falate. Wanni sirraa falatu mucaa fuudheef tokkoffarra sababa keeti. Ilmoo namaa keessummaa nama dhuftee meeshaa fudhachuu deemtu shaayii keessatti summii gootee anaa fi isaallee waliin galaafachuudhaaf kaate summii san ilmoo namaa san galaafate. Sababa keessa. Sababa keeti. Isa san ni Osoo beekama mucaan isaan namaa na beekama sana manaa isa beekama. Dhaggeeffadhu akkuma ati inni isa sana ajjeesuudhaaf yaaddetti ilmoo deebisee fuudhe tana hunda masuulummaa si tan manate akka tokkotti dhaggeeffadhu. Ani bittaa gurgurta meeshaa kana. Mee seera akka jiru namti diiqoo. Seera akka jiru seerri lubbuu namaa galaafatuudhaaf yaa nama yaade tokko akka galaafatee yaadama. Si galami ati akka lubbuu namaa baaftee dhaamu. Siif galami Naan galoon takka. si galee Naan gala. saniifuu ati dhaggeeffadhu dubbiin tantee takka ta'u tamam an saniifuu mucaa kiyya akkam baase dhaga'i mucaa kiyya akkam baase ni baasa bakka piyaasee ni baasa dakkisee ni baasa shaala garuu immoo meeshaa nan galchu tamam si galee dhageessi sun akkas Saayiba keeti barbaachifte. mucaa kiyya ni fida rakkoota hunda raawwattisi Akkam godhee raawwadhe. si raawwata Akkam itti saniifuu godhatummaa. tahammala al-mas'uuliyya kullu Yaa kee afaan walitti mucaa siif fidi. afaan maal walitti qabu? Mucaa kana siif fidee mucaa fuutisisee akkasitti hayyee. Shibor. Kee mucaa kiyya naa fidee. Mucaa kun bicha. Mucaan kiyya biyya fidata sin galchu tamam dhageessi sin baala Allah akkan akkan a'uuzu billahi minash shaytaanir rajiim. Boo shaytaan kun dabaree awuzu billahi shaytaan rajiim. Bas. Amarratti masuulummaa kana keessatti. Haadha jechuun bar jannata jiru hanaaneeti yaa harmee tootiiru. Wantoota kabajamtoota kiyya kun akkuma agartanitti kutee jira. Ammataa kiyyaaf jirutti hin jiru eega biyyi sanirra na dhukkubu jira. Eega mucaa fuudhee kutarraa na dhukkubu jira. Saniif daawwattoota kabajamtoota kiyya kun kutee jira. Mucaa kiyya fi durraa hin hajaadha mucuma. Meeshaan hin fudhadha jiru isaa fudhatu adii rakkoo hin qabu ammichi mucumaan kiyya naa dhufuudha. Garuu isaan hin fudhatu hin jeeni. Saniifuu daawwattoota kabajamtoota kiyya, wallaahi haasa'uu hin danda'u, na dhukkubu jira. Waan hanga sagantaa kiyya nafaan turtaniif galatoomaadha. Ammallee akka inni viidiyoo waraabu jiru quba hin qabu. Saniifuu hanga sagantaa kiyya waan nafaan turtaniif galatoomaadha. Du'aayii nu godhaadha isiniin jaa. Du'aayii nu cina dhaabbadhaadha akka mucaan kiyya na bira deebi'u. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.